waaqayyo isiniif haa baay'atu hordoftoota seenuu YouTube jirra jirtu nagaa keessanii nagaadha galata waaqayyo isinillee baga nagaa keessan taatanii waaqayyoonni nagaa nuuf kennee maqaan isaa ulfaatu jirtu walirraa bannee miti anillee isinirraa badeen jira dhiifama egaa haaluma tokko tokkotu nu fudhatee badeeni baga eegamtanii isiniin jedha warri addisii taatan immoo subscribe like godhaati maabila nu taanutti dabalamaa isiniin jechuun jaaladha na guddifadhaa mucaa keessan kana na guddifadhaa Oromoo dafaate jechuudha har'a yaada tokko isinii qooduu dhufe jechuudha yaada ijoollee Suudii keessa jiranii baay'een keessan ni beektu jechuudha ijoollee baay'ee illee hin dubbisaan illeeyyuu sagalee nuu ta'a jedhu sarara dhaabadheeni yaada tokko isinii qooduu dhufe tokkoffaayi warra ganaa obboloota keessanii biyya irraa fiduudhaaf yaalii gootaa jirtaniif ta'a jechuudha yaadni kuni maaliif amma biyyi deemamaa jiru biyya Suudii jechuudha biyyi biraa badaa deemamaa jiru kan deemamaa jiru biyya Suudii bichaadha inna haalota achi keessatti ta'aa jiru argitaniitu waan isinitti himuun qabu baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuufi yeroo sanatti ilaala amma miidiyaa irratti illee dudubbatame dhiisaniiru jechuudha qorre bakka dhiisanii bira darbaniiruuni amma namni itti deebi'ee kana caalaatti dubbatu hin jiru garuu ijoolleen keenya akkuma kaleessa saggaa miidiyaa irratti suura isaanii fidanii egaa isaan qalamaan fidanii gadhiisanii akkuma sanatti jiru ammallee ani ijoollee baay'ee dubbisaa jechuudha keessan akkuma kaleessaa sanatti jiru har'allee wanti irraa jijjiirame tokko hin jiru jechuudha wanti isaan irraa qannase tokko hin jiru yoo itti dabale malee inna guyyaa lama sadiif namoonni illee sagalee ta'anii fi achumaan dhiisanii garuu duuti ijoollee keenyaa tokko wanti dhaabbatee hin jiru jechuudha akkuma itti fufee sanatti jira dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko nama gaddisiisa ijoollee biyya keessaa ganaa dhufanii baay'ee isaaniitiin hin dhufiinaa yoo jenneeni akka waan nuti ofii keenya fayyadamne iddoo guddaa geenyee dhaabannee isaaniin iddoo hin taanetti hambisuuf yaallee wayiitti fakkaata namoota baay'ee haalota kanaa gorsaa ture jechuudha haalota kanaanii hin dhufiinaa isattiin dhufuu barbaadan biyya keessan keessatti ittiin hojjetadhaadhe namoota baay'een gorse sababiin isaa amma birriin ittiin dhufan 80,000 biyya keessatti mana bunaa tokko too banatanii hin jiraatu jechuudha kan cinniqii hin qabne kan ifannaa hin qabne kan darbatamuu hin qabne so amma ijoollonni baay'ee dhufanii torbee lamaffaatti du'aa jiru ji'a lamaffaatti du'aa jiru dhugaa dubbachuuf isa reenfi argamu malee isa qoshaashaatti gatamutti irra caala baay'eedha jechuudha irra caalaatti hin beektu warroonni obbolaachi keessaa qabdanii daldalaan biyya keessaa dhimma hin qabu jechuudha birrii dhaadheetu ijoollee keenya dabarsee iddoo kanatti darbataatii jira innaa obboloonni ganaa obboloota keessan biyya irraa fiduuf jettanii adaraa keessan dhowwaa jechuudha yoo isinii danda'ame birrii guddaa baasaatii biyya nagaa qabu biyya Suudii dhaalatti biyyi kaan nagaadha natti fakkaata biyya Beerut kana yoo xiqqoo akkas haaluma nageenyaa isaatiif ta'e malee achillee ijoollee hin miidhanii natti fakkaata garuu biyya Suudii keessatti dhugaa dubbachuuf hedduu ulfaata dhugaa dubbachuufi baay'ee ammana kan hin jedhamne sababiinsa nuti gaafa isaan gorsinu tokkicha finnee harka keenya abidda keessa keenya nuti jechuudha so gaafa amma kana ijoolleen keenyas toleen jedhan dhaga'ani malee haalota ta'aa jiru amma miidiyaa irratti namni hundinuu laalaati oola waan ijoolleen keessa oolanii waan ijoolleen godhanii ijoolleen miidiyaa irratti gadi lakkisaa oolu garootuma salaalaniitti deemu ijoolleen baay'eenii so irra caalaatti saalonni biyya keessa jiranii nama hin gammachiisu nama hin teessisu garuu iddoo kana dhufanii immoo isa irra caala isa isaan biyya keessaa baqatanii dhufantu iddoo kanatti isaan irra caala dhugaa dubbachuuf mucaa maraatti qullaashii deemtu tokko gaafa argu dhugaa bayyisuus waan hin jedhu wallaa jechuudha umurii kanatti umurii mucaan durbaa shaffanattee deemtutti qullaashii baatee daandii makiinaa irra deemte jechuudha dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa dammoo nuti otoo maaliyyuu ta'ee biyya namaa keessatti sagalees hin qabnu namni nu dhaabbatuus hin jiru sababiin isaa biyya keenya keessattuyyuu iddoon qabnu waan ta'eef biyya namaa keessatti namni nu dubbatu hin jiru jechuudha mee baay'een keessan gola namaa keessa jirtu amma jechuudha zarii hormaa keessaa namni waa ta'e taanaani
biyya isaaniitti akkamitti akka isaan gashan seera qabeessan seeraan gaafatanii hin beektu jechuudha. Mee ammasumatti an keenyaa fi hojjettoota keenyaa fi hojjettoota Filiippiiniisaa waan biraaf alaalaa tokko miti. Hojii amma keenyan hojjetan dhugaa dubbachuuf an isaan gidduu nu ulachuudha. Asii nuti gibbii keessa baay'annee jirra. Nyaatallee beekanii hojjetan. Garuu birrii kan fudhatu isaanidha caalaa 1700 1500 hojjetu jechuudha. Isayyuu seera qabeessa miti kan isaan hojjetan. Nyaatayyuu beekanii seeraan hin hojjetan. Maaliif beektu biyya isaaniitu seera qabachuudha. Mootummaa isaaniitu seeraan erga yoo isaan miidhaman illee yoo isaan waa ta'an illee seeraan gaafatan. Keenya hojiin isaa mataa gararraa garuu birriin ishee illee xiqqoo. Akkuma kana yoo miidhamnes namni nuu dubbatu hin jiru du'uu gatamuu malee. Dhugaa dubbachuun baay'ee tokko nama gaddisiisa. Innaa obboloonni ganaa obboloota keessan biyyarraa fiduuf jettanii adaraa keessan akka hin finne jechuudha. Yoo isinii danda'ame biyya biraa hojjedhaafiiti biyya biraatti dabarsaa. Akkas Dubaay fa'aa, Bahareen fa'aa iddoo biraatti Kuwait fa'aa, Kaater fa'aa dhugaa dubbachuun biyyi Kaater biyya bareedduudha. Namoonni baay'ee garuu namoota deeman iddoo sana argu malee iddoo sana too hojjechiiftanii fi biyyi sun biyya Dubaay wajjin birriin isaaniillee baay'ee waliin tokkuma waliyyuu hin gatu. Saantiba wayii malee waliin gatu. Jireenyi isaallee baay'ee namatti tolachuudha. Mucaan tokko takkas naan jette maaliif viidiyoo hojjedhuuf amma ka'e beektu ani nutillee takkaa dhufne keessatti dhumne adaraa keessa miidiyaa qabdan irratti akka obboloonni ganaa biyyarraa dhufan biyyarraan dhufne sagalee ta'a haa ta'ani biyya isaanii keessa sagalee ta'etti nama si dhaga'utti himinaan jette jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'een gaddeeni gaafa biyya ta'an ilaalan akkas namatti hin fakkaatu. Garuu gaafa as ga'an ilaalanii waan baay'eetu namatti dhaga'ama. Obboloonni keessan biyya keessaa qabdanii gara biyya biraatti ergadha. Akkasuma immoo obboloonni obboloota achi keessaa qabdanii Waaqayyo nagaadhaan obboloota keessan isiniif haa baasu. Obboleewwan keenya hundumti isaanii cabni isaanii caba keenyadhaani miidhamni isaanii miidhama keenya. Har'a nuti gammachuu keessa teenyee fi miidhamni isaanii irra ga'ee nutti dhaga'amuu dhiiseetu miti garuu umaa gochuu hin dandeenyu. Umaa walii gochuu hin dandeenyu. Akka sagalee yoo walii taane malee darbeemmoo nama caalaatti kan waa namaa godhu lafa onaa keessatti kan nama qaqqabu Waaqayyodha waan ta'eef Waaqayyoon kadhadhaa akka amantii keessaniifitti dhugaa dubbachuu fi akka amantii qabdaniitti ijoollee Saudi Arabiyaa keessa jiranii fi Waaqa kadhadhaa fi du'aa godhaa fi amantii qabdaniini gargaarsa namaarraa gargaarsa waan nama dhaabatuutu irra caala waan ta'eef nuti sagalee taane egaa sagaleen keenya somaan fayyadamne sagalee ta'uu miti sagaleen kee gaafa sagalee taate nama biratti hin dhaga'amatoo ta'e hayyee rakkoon tokko hin jiru garuu sagalee taate sagalee kee eenyutu dhaggeeffatee furmaatatti godhu namni sagalee keenya dhaggeeffatee furmaatatti godhu hin jiru bara. Keessumaa ijoollee gola maadam jiranii baay'een isaanii akka namaatti nu ilaalan jechuudha. Sagalee keenya dhaggeeffatanii waa gochuu miti akkuma namaatti nu ilaalan jechuudha. Obboloonni obboloota achi keessaa qabdanii Waaqayyo obboloota keessan nagaadhaan otoo qaamni isaanii homaan ta'in nagaan isiniif haa baasu. Dhugaa dubbachuuf hedduu ulfaataa baay'een isaanii nyaata malee taa'u baay'een isaanii iddoo ciisaan qabanii bakka haalota isaan keessa jiran gaafa dhaggeeffadhu dhugaa dubbachuuf ani sagalee isaanii dhaggeeffadhee deebisuuf natti ulfaata jechuudha. Dhugaa dubbachuuf gaafa ofii kee nyaattee gaafa ofii kee dhuddee sagalee obboleettii dararama keessa jirtu gaafa dhaggeeffattu boqonnaa siif hin kennu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf Waaqayyo nagaadhaan achi keessaa biyya isaaniitti nuuf haa gashu. Warra cinqii keessa jiran Waaqayyo harka isaatiin haa qaqqabu. Warri ganaa biyyarraa fiduuf jettan obboloota keessan piliis akka gara biyya Suudiin finne jechuudha. Ergaa kana biraan naa gahi nama si dhaga'u biraan naan jettee mucawwan tokko dhugaa dubbachuuf nama si dhaga'u biraan naa gahi obboloota namni ganaa biyyarraa fiduuf jedhu akka biyya Suudiin finne naan jettee turte. Ijoollee keessan warri ganaa obboloota biyyarraa fidachuuf jettan biyya Saudi Arabiyaatti hin fidiinaa jechuudha. Dhuftee rareenfashii asii biyyatti gashuurra achi obboleettii koo waanuma qabduun biyyatti gargaartee obboleettii kee jabeeffattee hojii binaa banuufis wayya jechuudha. Warri ganaa obboloota keessan fidachuuf jirtanii hin fidatinaa biyya Saudi Arabiyaa akkasuma immoo obboloota cinqiif rakkina keessa jirtanii amantii qabdaniin du'aa nuu godhaa isiniin jedhan isaaniyyuu waan ta'eef amantiidhuma qabdaniin Waaqayyoon kadhadhaaf isiniin jedha. Waaqayyo immoo isaanii qaqqabu Waaqayyo gara isaanii haa ta'u.
eebbifamaa amantii qabdaniin immoo kadhannaa godhaa fi dhugaa dubbachuu fi akkasuma karaa asiin na hordofaa asiin sin haasofsiisa jechuudha. Gaaffii baay'ee na biraa gaggaafatame gaaffii 3-4 wayyoo biraa qabaanii soo dhufee asirratti deebisaa sinii deebisa jechuudha. Subscribe na godhaati na guddifadhaa isiniin jedha Oromoo guddaa dafaati na guddifadhaa. Gaaffii qabdan immoo koomentii jala naaf kaa'aa waan na gaafachuu barbaadan koomentii jala naa kaa'aa siniif hin deebisaa sumaani amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura siniin jaalladha.